Yeroon silaan dhaabbattu guyyaan dhufaatuma dabraa akkam nagaa keessanii ilmaan gosa gabraa akkam nagaa keessanii ilmaan gosa gabraa ilmaan gabraa hundi lafeen teenna tokko gargar ba'uun ammoo waan nu ceera fokko akkam fayyaa qabdu jaarsaa fi jaartii ijoolleef kaa'imni silaa akka rabbi malee akka namaan taatu silaa akka rabbi malee akka namaan taatu yaa ilmaan Oromoo gabraa yaada keessantu garana raasaa akkam warri Keeniyaa warri torbiif calbii akkam warri Keeniyaa warri torbiif calbii warri odaaf kinnisaa ijoolleen bubbisaa akkam fayyaa qabdu har isan dubbisaa warri odaaf kinnisaa ijoolleen bubbisaa akkam fayyaa qabdu har isan dubbisaa warri mooyyeleef guchii didoleef suruphaa warra wayaa adaadii kan hidhatu gulumphaa warra wayaa adaadii kan hidhatu gulumphaa Gabra biyya gootaa biyya Dr. Bonayyaa Adii haala gaariin qalbii nama fuutaa biyya kabajamtuu lafa aliyoo dhokattu biyya kabajamtuu lafa aliyoo dhokattu yaa Oromoo gabraa inni dhukkubsate kan si keessatti fayyu jaalalli keessan hedduu in himamu yoomuu manni keessan kabajaaf jaalalaan guutame manni keessan kabajaaf jaalalaan guutame yaa Oromoo gabraa lafa diriirtuurra qamadii facaaftan bishaan yeroo jennu aanan nu obaaftan bishaan yeroo jennu aanan nu obaaftan way gootummaa keessan yaa Oromoo gabraa afaan kiyyaan himu lollee hamaa feete gabra biratti beekaa bar hin cimu lollee hamaa feete gabra biratti beekaa bar hin cimu silaasni baranii sodaa lolaan qaban diqqaa fi guddaani silaasni baranii sodaa lolaan qaban diqqaa fi guddaani yaa Oromoo gabraa ati yoomu jiraattaa hin baddu dhabamtee ganaa leellifamtaa hin baddu dhabamtee ganaa leellifamtaa yoo har'a nuti wal daganne eenyutu nu yaadata yoo har'a nuti dantaa walirraa dhabaanne eenyutu nuuf qabaata nuti akka Oromoo gabraatti saba aadaa fi duudhaa amantaa qabudha saba wal danda'ee jiraatudha nuti akka Oromoo gabraatti yeroo dheeraaf kabajaaf jaalalaan Oromoo Gujii fi Booranaa waliin jiraachaa turre garuu hanga har'aatti Oromoo gabraa yeroo jennu saboonni Oromoo hedduun Oromoon gabraa kam jedhanii si gaafatu maaliif garuu yaa Oromoo kun hundi maaliif ta'e Oromoo gabraa jechuun saba seenaa fi aadaa qabudha saba beekaa fi jagna akka leencaa qabudha nuti Oromoon gabraa turtiin gabrummaadhaa miidhaa nurraan gahee saba dhiigaan tokko afaan nu wallaalchisee maalummaa sabummaa hedduu dagachiisee Oromummaa nafee gaalla nu moggaasee Oromummaa nafee gaalla nu moggaasee yaa Oromoo gabraa inni dhukkubsatee kan si keessatti fayyu jaalalti keessan hedduu hin himamu yoomuu jaalalti teessan hedduu hin himamu yoomuu yaa Oromoo gabraa si dubbachuuf jechaan qabu si gargaaruuf humna dhabee yeroo kufaatii kee argu ani ilmi kee qalbii na cabee yeroo kufaatii kee argu ani ilmi kee qalbii na cabee yaa Oromoo gabraa barri garaa si jabaatus abdii kutadheen taa'u rakkoo keessas si dhiisee jireenyi naaf hin milkaa'u rakkoo keessas si dhiisee jireenyi naaf hin milkaa'u haa tokkoomnu sabaa faffaca'uu dinne dhiiga walirraa qabnaa firoomaan addaan cinnu dhiiga walirraa qabnaa firoomaan addaan cinnu kaleessi seenaadhaa kanarraa barannu har'attu kennaadhaa mee wal haa yaadannu kaleessi seenaadhaa kan irraa barannu har'attu kennaadhaa mee wal haa yaadannu kaleessi seenaadhaa irraa haa barannu har'attu kennaadhaa mee wal haa yaadannu har'attu kennaadhaa mee wal haa yaadannu